Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Warra amantii Islaamaa qabdan hundaa akkam jirtan, nagaa qabdanii, fayya qabdanii? Salaamtaan onnee irraa kaatete jaalalaa isin haa geessuun isin hin jaa. Warra amataa akkanas sooman Rabbi isin haa godhu. Kurnan boodaa kun kurnan ajrii akka gaarii qabu. Akka gaariitti akka jabeeffattanii salaata keessan, soomana keessan hirriibaan akka hin dabarsine isin hin jaa, soomana muuziqaan akka hin dabarsine, jaalalaa fi gammachuudhaan akka dabarsitan, ibaadaadhaanii waa kurna kun qabu isin hin dabrinii dhaqqabadhaa. Amata dhufu malee hin dhufu. Amata dhufu kan jiraatuu fi kan jirre Rabbiitu beekaa. Kurna boodaa kana waan hedduu qabu. Lailatul jimaan hin dabarsinaa, shiishaan hin dabarsinaadha. Akka gaariitti ibaadaa dhaabbachaa bulaadha, akka gaarii dhaabbachaa bulaadha, dhaqqabadhaan isin hin jaa. Waan amata takka keessatti hin arganne kurnan boodaa kana keessatti argatan. Ramadaan dhufu kurnan boodaa kana keessatti wanni dhufu waan amata guutuu hin arganne kana keessatti arganna. Jajjabeessaa, jajjabeessaa, jajjabeessaa kurnan boodaa kanaan isin hin jaa. Akkasumatti iidaas akkasumatti hin dhaamsa isinii dhaama, muqaddama isinii godheeti. Iidaas sooman akkana soomantanii akka gaariitti geggeessitanii, iida muuziqaadhaan, dardaraa wajjiin, koflaa fi taphaan bakka hin taane dheeyxanii iida jettanii iida teessan 30 soomana waan soomantan ifirraa kan balleessine ilmaa kiyyaa bakka jirtanitti isinii dhaama. Dardaraa wajjiin, koflaa fi tapha wanta gootanii akka ifirraa hin balleessine, bakka hin taane dheeyxanii namoota cuunfatee deema malee keessa isaa Rabbiitu beekaa. Islaamummaan keessa malee gubbaadhaa miti. Akka isin irraa hin banne soomanni keessan guyyaa 30 kan soomantan kun akka isin irraa hin banne, iida huccuu hin taane uffattanii, huccuu hin taane ilmaan keessanii mataa qullifattanii bakka adda addaa akka hin deemneen isinii jaa. Sumarrattiin isinii dhaabaa. Gammachuudhaan jaalalaan naa turaa. Bakka jirtanitti nagaa walitti nu haa deebisu. Amata dhufuun isiniin jaa, nagaatti. Akkam jirtanii? Akkam jirtanii? Fayyaa keessanii? Fayyaa keessanii? Baga Rabbiin Bakka Rabbii soomana kanaan soomana kanaan isin gahee. Isin gahee. Isiniin gahee. Isinii gahee. Isiniin isiniin Isinii gahee. Gahee. Ani isiniin jaaladhaa. Isiniin jaaladha. Ati eenyu? Gadi ibsaa kophee ayib. Namni si kofla. Gattee nama guddaa, nama guddaadhaa meeti. Yalla taa'e sirriitti du'aa godhiif yalla. Rabbi rizqii si haa kennu maamaa ji yalla. Riskii si kennu maama. Aamiin. Fayyaa si haa kennu. Fayyaa si kennu. Aamiin. Amiin. Jiha. Yalla. Kam jedha? Rabbi du'a, Rabbi rizqii si haa kennu. Rabbi riskii si kennu. Dura dura assalaamu alaikum ji. Assalaamu alaikum. Warahmatullaahi Warahmatullahi wabarakaatu. Wabarakaatu. Kabajamtoota Kabajamtoota daawwattoota daawwattoota Hayaatuub. Hayaatuub. Ani maqaan keeti? Siifa. Siifaan eenyu? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota Hayaatuub, akkam fayyuma qabdanii jirtanii? Yalla assalaamu alaikum ji. Assalaamu alaikum. Yalla jiin haa. Akkam jedha? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hiyya. Ati assalaamu alaikum talaayi. Assalaamu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, eenyutun yoo jettan, eenyutun tun? Siifaanii miciyootii jechuudha. Siifaan yalla akkamii? Ani siifaanii jiin. Ati jii hagayyi. Ati jii haa, akkamii siifaanii ani? Ani hin beeku. Ani siifaanii jiin, yalla jii. Ati siifaanii miti? Yalla ani siifaanii jiin. Ani siifaan. Ayiwaa ashaan hin beekuun. Ani hin beeku jeeti. Akkasitti daawwattoota kiyya, hinoo akkuma agartan kana arraa maashaallah hinoo bashannannee akkana du'aayii godhuu jirra. Leelatul Qadriidha arra haa dhufu, du'aayii Leelatul Qadriidha. Hinoo akkuma agartan kana nuti duratti akkuma agartan kana buna dhaabnee du'aayii godhuu jirra. Ganaa namnillee dhufee du'aayii godhuu deemna. Ana Hayaat ummaatiyya mucootiyya tanaa. Haay. Hi. Haay. Hi. Akkam soomanni akkamii? Soomanni akkamii? Soomana jirtanii? Jiila. Soomanni akkamii? Soomana jirtanii jiin haa yalla. Soomanni jirtanii. Ni qaanfantii waan taateef daawwattoota kiyyaa, arra waan dhufeef ana akkana jiru kana yaanii. Du'aa godhu jirra akkuma agartan kan akkuma isin jeemte ture arra wallaahi hinoo soomannee subhaanallah adiim guyyaa gabaabduu wallaahi soomannee guyyaa takka na fakkaata. Isin yoo amantan amanuu baattanis soomannee bas yaanii guyyuma lama qofa fakkaata wallaahi hinoo soomannee deemee jira. Hedduu takka garaa na nyaatu jira wallaahi soomannee baranaa. Dheebuu hin qabu, beela hin qabu, dadhabbii hin qabu, laafina hin qabu. Wallaahi ani soomana akkas akka baranaa kan takkaa nagara wallaahi subhaanallah adiim. Qabbanaawaa waan takka hin qabne arra hinoo akkuma agartan kana soomannii kutee jira. Iidaaf as deemu jirra hinoo nuti amma Leelatul Qadrii keessa jira jechuudha. Rabbi nurraa haa qeebalu Rabbii Leelatul Qadrii keessatti harkatee Leelatul Qadrii irraa harkatee du'aa godhatee Rabbi nu haa godhu daawwattoota kiyyaa. Wallahi hedduu takka warri islaama taatan hundi keessanuu Leelatul Qadrii kana ofirraan dabarsinaa dhaabbadhaa du'aa godhadhaadha Rabbi kadhadhaadha wallahi namni Leelatul Qadrii kana keessatti dhaabbate waan takka hin dhabu waan takka hin dhabu wallahi harkatatti akkuma isin jeessan daawwattoota kiyya mata duree akkuma hayaa jette sanii hinoo ani deemuuf hin deema insha Allah yoo Rabbi jedhee guyyaa gabaabduu akkasitti deemuuf hin deema waan ta'eef daawwattoota kiyya anaa fi maatii kiyya hundi keenyaa insha Allah yoo Rabbi jedhee guyyaa muraasa tokko nu hafe yoo Rabbi jedhee insha Allah gittaami. Akkasitti hinoo akka du'aa naa gootanii isinii biyyoota nama irra akka du'aa naa gootan hadaraa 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 warri na beeytan warri nan beeyne warri sababa biyyoota kanaas na barattaniif hadaraa Rabbi jecha yoo na jaalattan du'aa naa godha. Namni Rabbi jecha na jaalate namni akka obboleettii na jaalate namni akka aarsitii xiqqoo takkatti yaani aarsitii ganaan beekamu takkatti na jaalatetti hundi keessanuu du'aa kanaa gootan isin daawwattoota kiyya du'aa teessan du'aa teessan bichaatu hafee insha Allah bilbila qilloo godhuu malee waan barata akkanaaf na daawwattoota kiyya nuti qophiidha waan hundillee binnee lafa kaayannee jirra. Du'aa teessan hatta kifaayaa fi soddaan keenya quba hin qaban laa ammaa jechuudha. Saniifuu hunguu isaan qilloo godhan bilbila qopheessaa jennaani saniifuu insha Allah du'aa naa godhaadha. Du'aa naa godhaadha daawwattoota kiyya. Ijoon tun na fakkaatti mee? Na fakkaatti moo ni fakkaatti? Shamsii fakkaatti moo Kifaayaa moo Anaa moo Husseeni moo Aliidha? Ani fakkaatati. Siifan. Sifaa fakkaatti. Ana sifaa fakkaatti si namta kan fakkaattu. Akkasitti. Ingiloksu deema insha Allah share subscribe godhuu hin dagatina. Isin argatu tureetiin jira. Soomana jeetiin dhiisee garuu qabbanaa jira yuutuubii kiyya waan ta'eef isinii fi maree isinii gallakkisee isinis du'aa keessan hin irraanfatina hadaraa wallaahi hin irraanfatina hogguu salaatan subii hogguu salaatan ishaayii hogguu salaatan magriba hogguu salaatan asrii hundi keessan keessatti du'aa naa godhaadha isinii jaa akka naa gootanis abdii isinirraa hin qaba. Assalaamu alaikum wallaahi isinii fi mara isinii fi mara viidiyoolee hunda isinii fi mara bitee hogguu maal godhee hogguu hunda isinii fi maruu ta'a insha Allah. Saniifuu du'aa naa godhan jajjabeessaadha isinii jaa daawwattoota isinii jaaladha. I love you. እኔ በጣም ነው ደስ ያለኝ። ኢንሻአላህ እናንተ ዱአ አድርጉላት ባላችሁበት። ማንን ሰው አያውቅም ያው እንደምትሄድ እነ ጀዲድም እነ ክፋያ የሚያውቁት ነገር የለም። ያው ድንገት ነው ሲደወልላቸው ድንገት ነው ተነስቶ የሚሄዱት። ዱአ አድርጉላቸው። እኔም በጣም ደስ ብሎኛል። እናንተን ዱአ አድርጉላቸው ባላችሁበት እና በጣም ነው የማመሰግነው። በዚህ አጋጣሚ ደግሞ ረመዳን ከሪም ረመዳን እንኳን አደረሳችሁ እላቸዋለሁ። ወዳቸዋለሁ። አላህ ደግሞ ከኔ ያስበልጦ ይውደዳችሁ። Share subscribe አድርጉልን። الله الله ما شاء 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 الله guyyaarraa gammannee. أهلا يا رمضان يا شهر القرآن أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان يا شهر القرآن أهلا أهلا يا رمضان أهلا.